baraki ba wallahi dugum arrab si guddatu yo barbadina njet obboleso famous barbadana njet tokkofa intala asu jedhamtu tawarrasana sura isi afara dambala katena ergemise wonnada whatsapp idan natti erge arrab si guddatu barbada wallahi guddatu barbada kutan kutatti basi arrab si nanjet woksum billahi dugum akkas nanjere ergasi debiammo engaddas ali tatabam jatti fayyesani ka isin diste sa walin si kabuna njet lakki jede fayyod dise amma motu isa walin tabatara fayyor rafudate walin tabatara oromon kama birana fi dieden wallahi torbani tina egina njet wa uksum billahi rabbin kino arrabaki ya shahadan hador banin kijibu wallahi wallahi arrabaki rabbin shahadan hador wallahi ana sifida torban ko fana egina njet gemi tabatta achuman waya dibe isa kana gadiba ebek ada inni waan kan akka kijiba ummata oromo kana ka atu demu beka akasna njet akka anisan arab sinef gemi na kabu heda mubarak nama nafidu heda isan tuku wan barbade ha khatu yede gal isamire kunan inni kana fide kada egale jechu kada egalan atin dubamtu niki jibda mubarak musamma deni harkatin qabne dibeni dibamne sadaqa guratu de majedi jedeni wala rabsa turre achuma nammo mal jede hafarsan na dufe gemi na qabina njede hafarsan ma si jibbedani mana ennu ramzati tigafatan age fada mana ramzati hafarsan ma si jibbedani gafat gemi na qabina njede andi de kanumaf na jibba mana ramzati takasede wallahi wallahi umma dufe fi fiti na njede kana yechu waqsum billah yo barbada kino asira isini kaya ani hasa inni barreeffam inni na barreesse guyyaa sadi ture amartichi tokko na dide tigre walin tabatta na njede tigre wo barre ila kuno barreeffam asira isini kaya tigre walin tabatta na njede wallahi tigre walin tabatta na njede lisi fa kan tabaddu yede en tabu makana yi sigale tabu makana tabaddu disi de wallahi kana jetu wana kasi hunda jiraachu sigale nuti akka dhiiraati gaafa dubbannu malee ciitii warra nyaatu san irraa malee uddaan waan ati dalagaa ooltu si beekaa waran mubaarak kanaaf ammamootu ammallee fiddee akka nuti dubbuunu akka ijoollee jimmaati waa jennu nun godhin maangee namatti dhibatu ummataa nu gargaacha akka nuti ijoollee jimmaati wali buunu nun godhina deera kiyya ijoollee miskiina tanaa waliin nun buusin wallahi walitti nun buusin haala ba'a gadi baatee waa'ee kanan dubbatiin lammata nuti kanarratti yeroo kanatti haasawuuf abba warrummaa kee ta'u geeminatti ergatuuf oduun agganna kunaan ta'u kanaaf ani tokkoffaa irratti wallahi abbaan feetan amana abbaan feetan dhiisan namni arraba kana na barsiise namni oromoo tana addaan kuuti kutaadhaan adda qoodii arrabsinaan jedhe mubaarak musammaati wallahi gaafa whatsapp na dhufe or guddatu barbaaddanaan jedhe obboleessoo feemasii ta'uu barbaaddanaan jedhe oromoo tana guutuu isii kutaa asliinuu akkasii guddate naan jedhe asliinuu akkasii guddate oromoo tana guutuu arrabsinaan jedhe homaa sin gootu arrabsinaan jedhe ani yeroo san nama sodaadha wallahi ni sodaadha way waanaan jedhani tumaa miti beekaa sodaadha tumaa miti waanaan sodaadha beekta way biyya kana waan malee na godhani way waan biraanatti bitanii na tumsiisanii oromoon kun jedhee sodaatu ture jechuudha isatu wanni takka sin gootu oromoon naan jedhe bo wanni takka sin gootu oromoon kutaa tana kutatti qoodii arrabsi kanaan jedhe mubaarak musammaati wallahi namni arraba jalqabaa akka ani ganda arrabsu kana godhe mubaaraki wallahi wixineen kiyya jalqabaa mubaaraki bar asirra dhufee 15 wal baranne mubaaraki waan sidii ajaa'iba keessa wallahi keessa na dubbisinaan jedhe keessa na dubbisinaan jedhe yeroo san isa fa'a arrabsanii beekta intala isaanii suusuu oorota jettu takka afaan kana akkana addaan balaqqatee intaloota na dhukkee irraa naa kaasinaan jedhe ilmoo kiyyaa fi jaartitii arrabsite dhukkee irraa kaasinaan jedhe hayyee jedheeni achi usmeedhaan mari'adhe abboo waan namni godhe nuun jedhe ngoonu naan jedhe natiti wallahi usmeen natiti gaafsa rabbiin na baasela ergaa isaa takkitti isa qofa fudhadhe jechuudha achirraa ammoo kutaa kana arrabsine obboleessoo kiyya gadi ol miciinee gammiciinee arrabsine namni wixinee nuu ta'e akka kutaa mara arrabsinu nu godhe mubaarak musammaati wallahi gurbaan bar xiqqishuma oromoon nama oromoo wayii faarsinaan keessaan itti dhaqee akkas godhi naan jedhe anamma geemii dheengadda mana ramzaatitti ramzaan fa'a gaafii gaafatanii mubaarakiin hafarsaan maal si jibbaa jennaaniin geemii naa qabi naan jedhee na jibbee ka inni jedhu san wallahi akkas hin turre wallahi rabbii rasuuli sinii kakadha akkas hin turre wallahi isuma dhugaati akkasii isatu na dhufe oromoon guutuun si faarsaarti hafarsaa naan jedhe yeroo kanatti fayyadamtaa naan jedhe kaayiroo ammoo dhageeffadhu geemii taphadhu naan jedhe wallahi tikeettii muradhu Itoophiyaa gali galgala buutee ganama kaayiroo si fida naan jedhe wallahi geemii taphadhu gali naan jedhe geemii sii qabna taphadhu oromoon kun si faarsaa jira kunoo gidee amaan harkaa bayi jedhanii si faarsaa biyya san keessaa bayi tikeettii muradhu gali guyyaa lammataa kaayiroo si fida naan jedhe waqsum billahi abboo hayyeessitu nama beeka mubaarak situ nama beeka geemii naa qabi hayyee jedhe dhageeffadhaa oromoo geemii naa qabi jedhe jennaan tafayyee intalatti fayyoo jedhan sanin beekaniin ta arsiisan jechuu fayyee gurbaa isii waliin taphatu ka'e sana asii qabnu naan jedhe hayyeessitu beekaa naa fidii jedheen
hayyeesitu beekanaa fi denna lak akkasin jenneen sanin taphadhu jedheen oromoon amma isi harkaa fuudhanii isaa tabsiisan isiiniin jetti kama biraanaa fi dennaan hayyee torbaanin na eeggadhu naan jedhee torban odon gayin guyyaa sadi keessa na barreesse maal naan jedhe Tigree waliin taphattaa naan jedhe dhabeera amaarri diddee Tigree waliin taphattaa naan jedhe wallahi achuma maal jedheen inni Tigree waliin taphattaa jennaan ne eegaleemi abbo wanni kuni anduraan namni beeyta Ameerikaa kanarraa maan naan jedhe abbo Mubaarakii wal beeytanii naan jedhe jedheen aboo namticha san gizee waliin haasoytu eeggadhu sagalee nama waraabataa naan jedhan dhageeffadha wallahi nama Ameerikaattu naan jedhe aboo namticha san yoo waliin haasoytu yoo haasaa icciitii waliin ka haasoytu taate eeggadhu namticha sagalee nama waraabataa naan jedhan achirraa Mubaarakii kana waan gaarii waliin naasawan gizee inni nadda walu homa nagayaa homa inni nagaafate homa biraa waliin haasoyna malee wallahi waan akka icciitii Mubaarakii waliin naasaw namatu Ameerikaarraa nadda walee namticha kana waliin dhiyeenne yoo qabaattan yoo waliin haasaa qabaattan eeggadhu namichi sagalee nama waraabataa naan jedhe wallahi aboo namni sun wallahi jira hoggaa kuma tokko jiraadha wallahi hoggaa kuma tokko jiraadha mee Mubaarak musammaa kaniinan si dhufee geemii naa qabisiin jedhe kijibdu san illee gabbaase ajandaa jaalattanii misila amma immoo Mubaarak nurraa dhaabadha ijoolleen Jimma Mubaarak nurraa qaba amma illee deebi'ee Kaayiroo deebi'ee haasaya maaloodha Mubaarakii fi Abbaa Jifaar seete ka arrabsaa ooltu kunoo quba muka hudduu isin kaayan jedhee nu arrabsaa jira nurraa dhorka ijoolleen Jimmaa eegee ilma keessan ta'e erga ilma silxeetii miteettanii irraa mormataa turtan nurraa dhorga hatticha keessan hattuu Oromoo fixe nurraa dhorga kadhattuu Oromoo nurraa dhorga kamallaqa Oromootiin jiraattu nurraa dhorga ta dalagattee hin dandeenye nurraa dhorga ijoolleen Jimmaa wallahi dhuguma rabbiiti nuti walitti hin buunu nu isinin tuqnu nurraa dhorga Mubaarakiin ammallee isin himan dheengaddallee akka Abbaa Jifaar ka irraa haasamu ka godhe makiinaan tun Abbaa Jifaar jedhee namni fidee laxxafe isa inni lammataa ammoo namni kuma tokko kun dhaga'a sheekoleen jaarsummaa kana qabdan dafaa gadiin bayaadha waa hedduu qabna inni lammata warri as jala jirtan mallayni miliyoona tokkoo sun sanaa ka jiru suni sanaa warra miskiina ijoollee Walloo ka Suudi Arabiyaa keessa jiru miti miskiina ijoollee Arsii ka Suudi Arabiyaa keessa jiru miti ka harka jiru mallaqa warra sanaa jiru harka jiru sana fuudhaatii haadha sanii manaan ijaara yoo dhugaan jiraatte jechuudha yoo dhuga feetan yoo haqa feetan mallaqa san baasaatii haadha sanii manaan ijaara abbaa booyesanii kennaa sigalee ilmi isaanii asitti dhukkee fakkaate haatillee achi bootti mallaqa san fuudhaatii kennaafi dhugaa rabbi yoo haqa feetan mallaqa san mee ama cululleen kachi teettee bukki maali jettu suni dheengadda sitti himne maan dubbatin akka dhiira maan gaafatin mallaqa san jala hordofte asli mallaqa san jala hordofte maan gaafatin moo hafarsaa tokkicha waa mara bakka mara isinii gaa kigale arrabaan dhukkee nutti kaaftanii ramsaa waan akkanaa xixiqqoon darbii waan guddaa darbisee nu barbaannan sigale manni mana doktoraa tabiibi mana doktora Hafarsaa injineer Hafarsaa Abu Siyaas maalat siyaasa maalat asirra loluu qofa osoo hin taane asirratti haasa'uu qofa osoo hin taane